Garani beekutu nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Galaanni beekutu laftus bidiroo nama ceesisa. Garaan jaalatee rafu laftus jilbibi nama deemsisa. Aso sodaatee barana qalbii kuutii kibee gaman jaaladhee sanyii mootii. Share goda me share goda waan wahin jechuu barbaade please share goda Kopati dubbata Matkati gupasi kapa Fayyaa fagaanne Kaata keessatti kutaa kuma malee maraanne Jimma jirtatti gupasi kapa Biyyaan fagaanne Kaata keessatti kutaa kuma malee maraanne Kakkola peetsumaaf nuugeetuma Natti taate kakka suusii buna Suusii buna adda fadii raffisu Maasofi hafadii raffisu Kakkola peetsumaaf nuugeetuma Natti taate kakka suusii buna Suusii buna fadii raffisu Share goda akkam nagaa fayyaa jirtanii Share goda ilmaan Oromoo me share godhaati waliin mari'annaa arra Abduusellee naayama ijoollee marti nu kotta share goda me share goda ijoollee baay'een dubbisuu barbaada ijoollee obboleeyyan kiyya ijoollee jimmaan baay'ee dubbisuu barbaada ijoollee jimmaa abbaa jifaariin dubbisuu barbaada share goda me please share goda namni haa dhufuuti share goda maaliif ijoollee jimmaati dubbisuu barbaada nikifee kutus fitimu nama ceesisa Garaan jaalallee rafu baga jiraatan ijoolleen abbaa jifaar ceesisa Saaroon welcome share argu share goda share gabbiru baranaa hiikootis beekama jaaladhee sanyii mootii sosogaadhee baranaa hiikootis beekama jaaladhee sanyii mootii share goda kophaan dubbira kateeggala suuqadhu guntuta kee jala naamota rubbaa jala shurrubbaa kee jala share goda male paansi biyyaan fagaanne yaada keettanii kophaa malee ranne kophaas biyyaan fagaanne maraanne natti taate qaatti share goda dubbisuun barbaada maaliifi understand waan wal goluu dhabneef waan hin taaneen qilleensarratti wal dhabnuufiin isinit dubbatuu barbaada arraan tana faakti jechuun ijoollee abbaa jifaar naayama ijoollee jimmaa abbaa jifaar naayama qeerroo
Jimmaa na yaama. Shanyii Mahbuubaa na yaama. Mahbuubaa bareedduu san shanyii isii na yaama. Yaamame shanyii tiyya. By the way, shanyii tiyya. Haacee koo haacee ani sirba kanaanin haacee yeroo jalqabaatiif dhageeffadhee sanyii mootii yaama shanyii Mahbuubaa ijoollee warra Mahbuubaa yaama shanyii tiyya jechuun haacee keenyaarra Kesi ma Gibu Mee namni yaadanne jira? Kophaatu dubbata Sibaansi kibaa biyyaan fagaanne Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii muuziqaan isinitti fufaa baay'ee waan jaalattan natti fakkaataa har'aan tana ijoollee Abbaa Jifaar na yaama ijoollee Oromoo guutuu jirtu ijoolleen Abbaa Jifaar jirtu ijoolleen Oromoo jirtu eenyutu je haacee keenya miti haacee keenya eenyutu ajjeese haacaaluu keenya eenyutu nu jala ajjeese baatii afran kana ni seeqna malee ni kolfina malee gaafa haacaaluun du irraa eegalee takkaa hirriba rafilleen beeku rabbiin akkana argutti baatii afran kana boohuma keessan ture jechuudha. Haacaaluu qofaa mi haacee keenya qofaa miti. Kumaatamaan ajjeefamaniit kumaatamaan mana hidhaa jiranii jechuudha. Ka haacee keenya ajjeese Abiyoot Kaasaayee Abiyoot Kaasaane Abiyoottu ajjeese yaa obboleen kiyya ijoollee Jimmaa jibbansa tokko isinirraan qabu akkasumatti illee namni biraa jechuudha. Jimma qofaa mi ka har'aan tana isa wajjin namicha kana wajjin Oromoo fixaa jiru. Kana hundaa'u kanu godhe gabrummaadha. Kana hundaa'u ka akkana nu godhe gabrummaadha. Sheer godhaa mee sheer godhaa haa dhufanii Abduu Seefaan dubbisuu barbaada har'aan tana. Ilmaan Abbaa Jifaar. Har'aan tana Jimma keessatti ijoolleen Jimmaa bar ijoollee shan bar torbaan dabre kana keessa walitti qabanii haadaan hidhanii rashananii bar Abiyyi rashansiisee bar. Ijoollee Abbaa Jifaar qeerroo ijoollee Oromooti bar. Warra ammaan tana asirraa maali bilillee yeroon isiniin jedhu tawanirraa tanaa miti. Dhiifama naa godhaati. Nuura maali simbaasa ati maali anammaan tana block Nuura Daawud Jimmaa sin ari'asirraa maali fi har'aan tana waanin gorsan qaba dhaamsan qaba. Dhaamsa kanarratti eenyu Abdii Shaawoo rakkoon hin jiru waan feetan barreessaa rakkoon hin jiru simbaasa garuu asirraa simbaasa maali fi ati kuulloodha yeroo jennu warra akka Abiyoot Kaasaanee kana warra buna guuruu dhufetu jira biyya san keessa jibbansa hin qabnu nuti garuu maqaa Oromootiin har'aan tana namni haacaaluu namni haacee ajjeese Abiyoot Kaasaaneeti. Namni isa kana ajjeese namni isa kana ajjeese Abiyoot Kaasaneeti. Let me tell you this. Abbaan Abiyyi guddise. Abbaan Abiyyi guddise bar akka ilma kiyyaatittiin guddisee je'e bar ilma kiyya hin jenne bar viidiyoo san dhageeffattanii akka ilma kiyyattiin isa guddise isalleedhaa je'e bar. Kanaafi kuulloodhaa takkaa namitti jala dhufe takkaa garatti Jimma fiddee jechaan jirra jechuudha. Namni dhiiga Oromoo qabu
namni dhiiga Oromoo hanqan takka of keessaa qabu xiqqoo takka silaa ar'aan tana ummata Oromootiif nina ar'aan tana Haacaaluu sagalee ummata Oromoodhaa ukkaamsuudhaaf ajjeesanii nuu jecha du'e bar sagalee ummata Oromoo ajjeesanii Jawaar hidhanii Obbo Baqqala Garbaa hidhanii Hamzaa Booranaa hidhanii Oromoota kumaatamaan hidhanii maal balleeysaniiti jarri kun waan dhugaaf ummata Oromootiif falmatanii mifimi maal balleeysan ummanni kun natti hima what they did, what is their crime? They did not committed any crime against humanity in Ethiopia, in Oromia. Ar'aan tana namichi kun kana hidhee yoo ar'aan tana ati kaatee abiyoot jinnii jette ati kuulloodhaan siin ja'a nama Haacaaluu ajjeese nama yoo ati je'een Haacaaluudhaan kitaaba isarratti bar kana booda yoo afaan qabachuu baatte siin ajjeesaa je'e garuu duuti abiyoot kaasaaneedha du'a akka maleeti barri kun hundi ni dabra yeroon tun hundi ni dabarti barri ni dabarti nuti bar waan nyaannu dhabneetiimi bar Ameerikaa keessa teenye takkaa biyya Middle Eastis ijoollee jirtan Austraaliyaas Kanada waan nyaannu dhabneetiimi bar afaan qabannee usnee taa'uu wallaalleetiimiti bar garuu waan dhiiga Oromoo qabnuuf waan Oromummaan sun nutti dhagahamtuuf waan dhiigni keenya nu bobahuuf halkanii guyyaa iyyaa jirraa jechuudha kufaatiin abiyoot kufaatii hamtuudha kufaatiin abiyoot kaasaaneedha kufaatii hamtuudha nama beeta mangistii san keessatti bar amata lama guutuu Amaara walitti qabatee nafxanyaa walitti qabatee Oromoo girrisaa maali arrabsiisaa jiru bar beeta mangistii keessatti harka dhahaaf Amaara dhaabbatee Oromoo arrabsuuf namichi Amaara dhaabbatee Oromoo arrabsuuf namichi harka dhahaaf jechuu beeta mangistii keessatti ar'aan tana beeta mangistii keessa nafxanyaa yaamee Oromoo arrabsiisaa harka dhahuu fidhiisi karaa kanarratti odoo waanaan ja'anii anaatu beeka sibiila kiyya waan hin deemun siigalee kabaj ufittin dhiisu ufiin kabachisiisee deemaa jechuudha naman tuqu beeta mangistitti nama yaamtee Amaara yaamtee nafxanyaa yaamtee Oromoo yeroo isaan Oromoo arrabsan harka dhawaafii jechuudha siigalee waan asiin jiru namni dhiiga Oromoo qabu Oromoo akkanan godhu waliyyee baye asii kanaafin kuulloo yeroon isiniin jiru kuulloo nin baasa kuulloon warra buna guuruu achi dhufe kuulloo fi obboleeyyan keenya ijoolleen Jimmaa obboleeyyan keenya meeqatam argaa jirra ijoollee Jimmaa Facebook irratti ijoollee babbareeddu dhiiraas dhalaas kuulloon warra buna guuruu dhufe warra buna jalatti dhalate siigalee ammaan tana mee Jaafar san fuula isaa keessa laala Oromoo ni fakkaata Jaafar Abdullaahi san mee fuula isaa san laala amma konkoona kiyya kana laalaati fuula Jaafar san laalame Jaafar amma Oromoo ni fakkaata namicha as bahee goofandimii walitti qabanii fi Oromoo arrabsu asirraa biyya Awurooppaa Faransaa keessa taa'ee Jaafar Abdullaahi amma Oromoo ni fakkaata fuula isaa san gartanii miti fuulli isaa sun bar wanni kana fakkaataa bar huno kan Inumaa kanatti irra bareedaadhaa birillee
hinqaanfattu akkami birillee bareedduu Jarman saniin Jarman dhayxe saniin akkami ufitti ol birillee maalii abbaa Jifaarta jettee dhufte Oromoo ni fakkaatti. Wallahi billahi kaalsii tana fakkaatti kaalsii tanaatti fuulli isii kaalsii tana fakkaata kaalsii tana jechuudha. Kaalsiin tiyyatu nurra qulqulluudha. Ifama naa godha. Ta'ammallee maali asandaafoo jettu sun namitti fuulli isii akrobaattii paaraashuuta baname fakkaattu akrobaattiidhaan akkanatti garagali fakkaattu sun Oromoo fakkaatti. Look, dhiiga Oromoo qabaachuun dirqama. Yoo dhiiga Oromoo qabaanne akka abiyoot kanatti abii jettaniin kanatti nafxanyaa beeta mangistii yaamee harka dhahaa fi Oromoo arrabsiisaa jechuudha. Tanaaf kuulloodha. Hin qoflinaa rabbi nu haa dhiisu. Hin qoflinaa. Maaliif amma fuula Jaafar Abdullaahi san laala waan kana fakkaata. Waan kana fuula ka akka kiyyaa Oromoon kun osoo Oromoo arrabse nama aarsa. Kuulloon Oromoo amma jechuun dhugaan isiniin jaa fuulli Jaafar sun akkana fakkaata. Laala. Mee fuula Jaafar san sirriitti ilaalame. Afaan isaa asirraa ka'ee asitti dhaabbata. Kiyyaa afaan isaa. Areeda waan jedhamu takka illee hin qabu. Kuulloo jedhama warri akkasiisan. Kuulloo jechuun afaan Ispaanishiin hudduu jechuudha. As jechuudha. Kuulloo jechuun afaan Ispaanishiitti. Afaan Ispaanishiin kuulloo jechuun hudduu jechuudha. Nuti obboleeyyan keenya ijoollee Jimmaa ni jaalanna. Ni jaalanna. Obboleeyyan keenya Oromoota teenya nu wajjin qabsaa'an, nu wajjin dhuman, nu wajjin gooman, waliin gabroomne. Waliinis bilisoomne. Obboleessa keenya kadheen gadda biyya Dubaay irraa muuziqaa baasee maqaan isaa eenyu wanni natti hima. Maammassaanii ijoollee Jimmaa jechuun ijoollee akkasiiti. Warri akka takkitti Asandaaboo Jaafar Abdullaahi jedhaniin fuula isaa laala. Fuula amma konkona kana namni Oromoo konkonni akkanaa kun Oromoo jechuun areeda qabdi. Areeda illee dhabuu ni malti. Garuu Oromoon akkana fakkaatti. Kuulloodha hoggayyuu jechuudha. Raazii kuulloon buna guuruun Jimma abbaa Jifaariif buna guuruu farda abbaa Jifaar dhiquu siigalee dalagaan isaanii ta dur farda abbaa Jifaar dhiquu abbaan Jifaar abbaa keenya gaa Abduu Seenii nan sobe abbaan Jifaar abbaa keenya gaa nama seenallee qabu nama amantii isaatu gadin dhiisu jee Minilikitti ergee amantii tiyya abadan gadin dhiisu jee ያልተጠመቀ ቤተ መንግስት አይገባም የሮጂ አንሰኒቱ ሴነሌ ዱበቱ ሲገሌ ኩሎ ጀቹን ወራከና ከና ጀቹ ወራማ ከ በጠቅ ናማ አብይ ጀቹን ናማ ሃጫሉ አጄሲ ናማ ጀዋር ሂዴ በቀለ ገርባ ሂዴ ኡመተ ኦሮሞ ዳፊጤ ወጋለ መጉቱ Wallagga irratti lola labsee Wallaggatti irratti telefoona cufee elektrika cufee waamee qagodhe jechuudha. Kuulloo jechuun kana nama Oromoo beeta mangistii yaame Oromoon yeroo nafxanyaan beeta mangistii walaloodhaan kabaroodhaan Amaara Oromoo arrabsitu taa'ee harka dhawuufu jechuudha. Kana wanni jiru. Kuulloon Oromia كيس جراتشو مرقة قبل no problem ولكن ليش تخلي كلام الصغير اسمع ليش انا تكلم كلام الصغير كله حرر ما فيش
wallaggaa maafish, arsii maafish, walloo maafish, booranaa maafish, kulloo jimmaa fi تخلي عربي أتشي خيسة جران أتشي دالتان بنا غورو أفاني تجمعتي أفان أورومون لي ودي جاني غورو أفي كله جاتو وانا برا غورو أفي ركون كينيا إسان كان وجيني ركون لي رانكام نغارو warri ammaan tana abbichu jee wanna yo kullo jechu warri amma dheengadda isi warri keekii nyaattan mee keekii maaliin nyaadhe mee amma keekii maaliin nyaadhe amma vaazliin kun keekiidha amma mee maaliin nyaadhe mee amma keekii kun keekiidha warra keekii nyaattan warra amma keekii nyaatu jira dhugumatti ammaan nama keekii nyaatu jiru Ameerikaa keessa dhugumatti kullo amma hirirrii isin baatan sun qarshii 300 argattanii amma nama wanni nyaatu keekii nyaattan dhukkuba keekiin mataa isaatiifu an keek nyaachuun fedhu kana mi'aawa kana nyaachuun keekii mataa isaatiifu dhukkuba keekii warra nyaatu warra saandwiich nyaatu jaad. What are you talking about? Saandwiich nyaachaa amma kunis keekii itti fakkaataa bar keekii nyaachuu gira keek saandwiichaa fi keek Amerikaa keessaa keekii fi saandwiichii nyaachuu jira. A'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim. Keekii nyaata kullo tokko Jaafaruma fakkaata. Jaafar Abdullaahi fakkaata. Fuulli isaa kun kana fakkaata. Wanni isaa funyaan isaa Jaafar fakkaata. Takka immoo takkitti Asandaafa fakkaatti. Takka illeen immoo مالي بليلة لو بليلة مكاكنا اللي يامين نعلة الله عليك ما دام كيسة تيسي بك اتي ما دام خب ايه بافتو كيسة كنا ولك كونتوري تيسيتي أبي قبو هادتي أبي يقوبان قبو ولين قبرومني ورموستاتي ها كلتي أركون قبو كوليتي كلتو بيارا برا بك اتي ما دام خب ايه بافتو تيسي برا كنا جتي أجرابر سنوبر جولترز الكنيسيتو تكاس جرتي تجلاتهم فات تكاس جرتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كله جتون ورساني نوتي أبوليان خيني جولي جمع وجرا كوتا كنكا عبدو سي ننصوبي كله جتون إساساني نوتي ركو تكالي هنقبنو ركو نما هنقبنو وان تكالي هنقبنو يوني يتن خنو اني كيكي نياتو تنجرو كنو واني خيام ناكو غيا ساندويتش اللين كانا ساندويتش نياتا ساندويتش نياتا يعني نعلة الله عليك يا زب الحمار يا وسك نعلة وسك مالي جاتا نعلة الله عليك ماله مربي النوم ساندويتشي ناتا ساندويتشي ناتا بي أنا يوم اللولا واجه اللولا جرو وياني دا تو ركي الراخاسا جرا لولا نور الراب سنين ولا نور التوني قرن يا نانا على أبوك ناس زتت كمان تنافو ولما قلتي نوتي جولين أبا جفر وبوليين كينيا سلاك أوين سني ده رانتنا سلاك أوين سني ده والله سلا والله قونيتي تاب أنا وليني
akkasii ijoolleen Jimmaa obboleeyyan teenya Oromoodhaaf niin du'a. Oromoon na jalaan tuqamin. Oromoo tiyya wallaahi billaahi lubbuun tiyya haa wareegamtu. Oromoo tiyyaaf lubbuun tiyya haa wareegamtu. Waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu qiyyaa. Nadir maddaa jetti yaalmaan ayyaa. Daradaran haa gumaachuu namuu waan dandayaa. Daradaran lubbuu wareega kennee ani tiyyaa. Daradaran daradaran daradaran. Namuu bakka jiru Oromoof xinnisuu yoo hulloon tahin jechuudha. Ililli naaf hin darbitanii haganumallee mooraalumallee nan eeyitanii wanni biraa yoo hafe sheer gootanii mooraala naaf hin eeyitanii. Waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu qiyyaa. Nadir maddaa jetti yaalmaan ayyaa. Daradaran haa gumaachuu namuu waan dandayaa. Lubbuu wareega kennee ani tiyyaa. Daradaran daradaran daradaran. ለጸብ አይደለም ሆጋን እስኒን ጀ ባራራራም ፓም ባራራም ባራራራም ፓም ፓም ነሙ በከጅሩ ኦሮሞፍ ትንሱ ያ ኦሮሞቲ አከሲ እስኒን ጀ so oh I got it man I got it I have oromo fanni ada oromo daan wabira jirami yo barbadan Kuno nabira guutu look gosa gosatti kun hundi aadaa Oromootiin hodhame look kun hundi aadaa Oromootiin hodhame sadarkaa kun hundi aadaa Oromootiin hodhame gartanii ana ijoollee ilma abbaa gadaa kuno Look. Lal. Akkasitti. Kuno lal. Obboleettii tiyya naa galatoonfadha. Dizaayinii siin naa hojjattee biyyarraahi. Ruuma jaamti. Ruumaa Oromooti. Obboleettii tiyya tanarra xiqqooti. Isiitu hojjeta kuno awach kunilleen surriin isaa kana wajjiin deema jechuudha. Kuni surrii isaati. Kuni akkasitti kana wajjiin jechuudha. Kuni kana waliin. Kuni jira. Kun jira. Gosa hundatti jechuudha. Kuni guutuu jeneraalaati jechuudha. Jeneraala ilma Oromoodha jechuudha. Hayyee. So gosatti jira. Akka miidhagu gosatti jira jechuudha. Akkasi. Waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu qiyyaa. Kunilleen aadaa Harargeeti marxoodha. Marxoodha ni marxifattaa kana. Marxoo aadaa Harargeeti Oromoodha. Akkasiin marxifattaa. Akkasitti ni marxifattaa. Ni marxifattaa samboodaan billawa irraan xiqqaate jechuudha. Mi'a billawa bakkaan kaa'ee wallaale. Waamicha harmee ayyaa hundaan dhageessisuu qiyya. Kunooti kuni billawa kana wajjiin kaa'attaa akkasitti billawa jechuudha kun. Culture. Akkasitti ta'a jechuun kunis marxoo wajjin jechuudha. Samboodaan shaggooyyee gaa. Gooteeti ups
Mee afniinidha akka gaariittiinidha. Moraaliin hin jiru. Akkasi. Aadaadha jechuudha. Aadaa Oromooti. Samboodaan kanaas asiitti kaatte jechuudha. Ajaab siireeyye way siireeyye jettaan jechuudha. Itti kaatta. Eqqa. Qorichi hoo sirkan fayyee. Oromtitti saafii hulleeyyee. Qonnaa wajjin sirbii shaggooyyee. Jettaan jechuudha samboodaan. La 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 tunama. La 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 lama. La le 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 la le la la le la la. Daran daran. Ajaab siireeyye way siireeyye. Qorichi hoo sirkannaan fayyee. Oromtitti saafii hulleeyyee. Qonnaa wajjin sirbii shaggooyyee. Daran daran. Ajaab siireeyye way siireeyye jettaan. Irra qabaa gaa samboodaan akkasitti irra qabaa gaa maal gaafatta? Akkasitti gaa xiqqoo hafuuraan isin fudhachiise jeetii anilleen baatii afran tan akka maleen tahee ture. Har'aan eegaa namichi kunoo furguggee rokketaa dadarbate jaan kana gam qalbiin tuni gabna taateetiin Liidiyaa akkam nagaa fayyaadha Imraan. Har'aan xiqqoo bashannanuu eegalee inumaatu har'aan tana akkanaan jechuu jira. So yaa kuni wanni wajjin khaatama. Sniikara wajjin khaatama. Uffata abbaa gadaati. Sniikara gosa barbaadde wajjin khaataa jechuudha. Faashina goona. Faashina uffata abbaa gadaa jechuudha. Kana gosa barbaadde wajjin khaataa jechuudha. Uffata abbaa gadaa feetu Joordaan wajjin khaataa. Feetu Nike wajjin khaataa jechuudha. Uffata abbaa gadaati kana wajjin tuuttaa wajjin jechuu kana wajjin feetu Joordaan wajjin khaataa. Gurraacha ni qabaa, adii ni qabaa, diimaa ni qabaa jechuudha. Akkasiimi feetu Nike wajjin khaataa. Gosa barbaadde uffata wanni godhee hoggaa barbaaddes ni nyaachifatta rakkoon hin jiruuti. Samboodaan gaa shaggooyyee irra buusta gaa. Ajaab siireeyye way siireeyye. Mee afgaa sirba tokkoon irra nuu haa mayi. Hafuuraan isin fudhachiisa. Baatii afuriin bohaa ture. Arra ijoollee abbaa Jifaar. Ijoollee abbaa Jifaariin bashannansiisuu qaba. Kota ijoolleen abbaa Jifaar. Galaanni kibee guutus lafti jiru nama ceesisa. Garaan jaalladhu laftus jibbiibi nama deemsisa. Galaanni kibee guutus lafti jiru nama ceesisa. Garaan jaallatee rafu laftus jibbiibi nama deemsisa. Anso sodaadhee baranaa qalbii kooti beekaman jaalladhee sanyii mootii. Aso sodaadhee baranaa qalbii kooti beekaman jaalladhee sanyii mootii. Akkas gooteeti amma gaa
wannin jechuu barbaade nuti ilmaan Oromoo ijoolleen Jimmaa obboleeyyan keenya ijoolleen Jimmaa Abbaa Jifaar obboleeyyan keenya yaa thank you very much kun uffata aadaa Oromooti obboleetii tiyyaattu diizaayina kana hundaan guutuu kaartoona tokko naa ergite jijjiiree uffata samaraati kun samaraati thank you naaf jaan obboleetii jaaladhu takkaan qaba obboleetii tiyya sabboontu takka biyya jirti naa galateeffadha isiidhaaf mee ilillee ol naa darbaa yeroo takka yeah kunilleen kuni harkatti hidhatta Oromoodha jaasirratti gartaa Oromoo gartaa kunis harkaati Oromoodha jaa kunilleen aadaa Booranaa keessatti yeroo baay'ee kaatama harka kaattaa faashina jechuudha kunilleen ka harkaati harka ka abbaa gadaati jechuudha kunilleen ka abbaa gadaatiin tolfamee harka kaattaa akkana goote ka harkaati kunilleen ka harkaati Oromoodha jaa irratti wanni harkaati harka kaattaa jechuudha si yaadee waan asiin jiru so ada oda ani duma Oromooti si yaadee shaggoyyen irra isinii buusaa takka Nawaji khokof nawaji tabi dawate dofta barida badia ngarate dofta okay shaggoye Oromoti khaysatu o sirba kharrum barko khurfon tala magalli yaada keenna jira rakkanolle wallee jettu wallee wanni keenya tokko hedduun jaaladha fandisheedha kharrum barko khurfoon talaa magaalee yaada keenna jira rakkanolle afeerra gurguddoodha siorfaawe jaalala akkasitti arra xiqqoo mataan kun hundi naqabbanaaweetiin daatsiin achirraa tigrichi naqabbaneeyse shaggoyyee takka akkami
ni Ayepo Ayepo Hurra Rekama daga harkanaan dhoytanii harkumallee namaan dhoytan harkaas naan dhoytan